Dhaggeeffattoota sagalee Oromiyaadhaa sagantaa ammatti aanuun gara keessummoota yookaan dargaggoota lama qabadhee dhiyaadhee jira. Akkuma kanaan dura quba qabdanitti sochii Oromoo First jedhuun duula guddatu addunyaa kana keessatti gaggeeffamaa ture. Amma duulli sun xumuramee gara hojiitti tarkaanfate ta'uu sabaa himoota adda addaa hawaasatirraa dhaga'aa jirra. Kanaafuu akka keessanuu ibsan dargaggeeyyiin lameen asitti argaman Jawar Siraaj Muhammadii fi akkasumas Abdii Fiixeeti. Isin lameenuu baga istiidiyoo kanatti nu argamtanii Abdii Fiixeellee gara Minnesootaa kana baga dhuftee welcome to Minnesota akka faranjiin jettutti. Akka nagaan nu eeddan. Galatoomaa isin lameenuu. Akkuma beekamu amma hawwii guddaadhaan kan namni nu dhageeffatuudhaaf jiraatu kun eeggatu sochiin sun bakka ga'ee ammaan tana ammoo gara hojiitti tarkaanfatuun kun waan guddaa hawwiidhaan eeggamu. Kanaafuu mee dura jalqabbiidhaaf hojiin kun maalirra ga'ee jira? Maal nu himuuf jiraattan ammamee kanarra ragaa takku suutaan isin gaafadha garuu mee hojii irra geettan irraa nu jalqaba maalirra jirtan? Ulfaadhaa akkuma beektanitti waggaa yeroo dheeraadhaaf gara baatii jahaaf miidiyaa Oromoo jabaa tokko gama biyyaatti dabru gama saatalaayitiin gama shoortweeviin gama adda addaatiin kan dabruu danda'u ka televiziyonaas reediyoos waan adda addaaf keessaa qabaatu jaaruun barbaachisa jennee uummatatti gadi ba'uun gargaarsa walitti qabaa turre gargaarsa yaadaa maallaqaa bifa adda addaatiin walitti qabaa turre. Hojii san amma gara hojii qabatamaatitti deemaa jirra. Jaarmaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork jedhamu ijaarame. Jaarmeen sun hoggana isaa barbaachisu board of trustee yookiin immoo boordii waan kan bulchu koree hojii raawwachiiftu akkasumas editorial boordii isaa ijaarratee akka jaarmaatti ijaaramee jira. Akkasumas ofiisa yookiin immoo waajjiraa fi istuudiyoo dalagaan kun irraa dabru as magaalaa Minneapolis keessatti qabatee meeshaalee waan saniif barbaachisan guuttachuutti jira. Wanni kun karraan dabruu deemu karaa lamaanii tokko gama saatalaayitiitiin yoo ta'u garri kun gara weebsaayitiin akkasumas gara shoortweeviitiin kana keessa weebsaayitii fi saatalaayitiin qophaa'ee guyyoota muraasa keessatti weebsaayitiin uummatatti dhiyaata. Saatalaayitiinis akkamti qophooneen dabarsuudhaaf deemna jechuudha. Akkasumas waan kana gaggeessuudhaaf humni namaa barbaachisu jechuun joornaalistoonni, editoroonni waan kanaaf barbaachisan gara magaalaa kana jiranis gara hojiitti seenanii jiranii warri magaalaa kana alaa dhufuu qabanillee magaalaa kana seenuutti jiranii hojii eegallee jirra. Hojii backlog production jennuun kan waan kana boru dabruu barbaachisu eegallee jirra. Gaafa tokko yookiin immoo bitootessa tokko qophii eebbaa miidiyaa kanaatitu as Minneapolisitti godhama. Gaafa san irraa eegalee sagantaan dhawaataan guddachaa deemu hojii ni eegala jenna jechuudha. Kanarratti ammaan tana kan itti yaadaa jirtan reediyoodha moo televezyiina maali? Abdii. Egaa ammaaf kan nuti itti yaadaa jirru osoo hin taane kan nuti xumurannee gama hojiitti ittiin seenuuf eegallee jirru yeroo ammaatti sagantaa TV'ti kallattiin kan biyyatti darbu saatalaayitiidhaan jechuudha. Sana hundumaaf xumurannee amma gara hojiitti bobba'uudhaaf maarchi tokko kaasnee eebba booda sagantaan kun qilleensa irratti ooluu jalqaba jechuudha. Ammaaf televezyiiniidhaan jalqabna booda garuu dhawaatumaan gara reediyootti seenuuf deemna. Torbaanitti guyyaa meeqa sa'a akka meeqa hagam takka? Torban guutuu. Torban guutuu guyyaa torba daqiiqaa meeqaaf yookaan sa'a meeqaaf? Ammaaf egaa kan nuti jennee jirru sa'a lama sa'a tokko sa'a lama jenneeti jirra. Akkuma humni keenya murteessetti isa sana qilleensa irra oolchuuf adeemna. Gara Jawaritti yoo deebi'e ammaan tana gara humna namaatiin gara qabeenyaatiin yookaan gara meeshaalee kana barbaachisuun qophiin godhamee xumurame jechuudha. Qophiin kana barbaachisu akkuma reefu jeetti hoggansi waan kana barbaachisu guutamee hojiitti seenee jira. Akkasumas joornaalistoonni, editoroonni gara waan kanaaf barbaachisan hedduun isaanii argamanii jiranii kaanillee iyyaafannee fidaa jirra. Akkuma beektu televezyiinii gama reediyootii fi gama barruutiin miidiyaan Oromoo hanga tokko jabaadha. Muuxannoon ni jira. Gama televezyiinaatiin muuxannoon jiru xiqqaadha. Televezyiina eegalee waggaa 20 sunuu isaatii takkitti televezyiinii Itoophiyaa irra kennamaa ture. Sanii as amma televezyiinii Oromiyaa kana. Ogummaan teknikaa kun xiqqinee ni qaqallata Oromoo jidduutti. Kanaaf ijoollee san baatiriidhaan barbaaduutu barbaachisaa ture. Jara san hanga tokko argine jarri sun amma biyya adda addaa irraa as godaansisuu qabna turre. Egaa
Sunis guutamaa jira gama meeshaalee gama kompiitaraatii fi waan teeknikaan barbaachisu hundi guutamee ajajamee irra jireessi galee jira hangi hanqatee torbaanan dhufu kana keessa ni gala. Gaafa jenne sanitti wanni nu barbaachisu hundi guutamee operationally seena jechuudha. Bitootessa tokko kana maaltu ta'uuf jiraata jette? Bitootessa san isintu eebbisaa jechuudha. Waan hangammaa waadaa isinii galle waan walitti qabne maallaqa sanirraa fuune san waan irra keenye yeroo itti uummata itti agarsiifnu kun ganama waajjirri sun ni banama. Waajjira sana eebba manguddootiin uummanni Minisootaatiif bakka adda addaatti irraa dhufu manguddoonni eebbisanii. Waaree booda immoo uummanni Minisootaa akkasumas biyya addunyaa adda addaatirra jiru sagantaalee isaa hooggansa isaa kan addunyaa uummata keenya adda addaarra jiru gama intarneetiitiin gama saatalaayitiitiin akkasumas uummata Minisootaa magaalaa kanatti argamu ka irratti itti achi ba'anuun ta'a. Sanittis dabalatee wanni kun gaa deeggarsaan gammaa arganneen as keenya jirra. Kun itti fufuudhaaf. Ilma dhalchine jennee amanna Oromoodhaaf amma ilma xiqqaa tokko lafa keenya habaqaalchine jirra sanyii facaafne jennee amanna. Ilmi tokko dhalateef garuu kunuunsanii guddisuun tolchuun akka uummata kanaati. Gaafsan uummatatti finnee uummanni Minisootaa akkuma gaafa duraas dhufne onnee nutti guutee nu ergetti ammallee hanga tokko keesha nu guutee akka miidiyaa kana jajjabeessuuf gaafa hirpha yookiin gargaarsa itti gaafannu ta'a jechuudha. Waan Leenjisoo Diigaatiin haati Leenjisoo Diigaa jette na yaadachiifte makmaaksa sanaan dhalee koloo banga'ee maqaa itti baafadhaa jechuu keeti hawaasni guddifatu jechuudha. Duuba amma kanarratti dhumatti amma gara bitootessa tokko kanarratti eebbi istuudiyoo sanatti ta'ee san booda ammoo uummata galmatti walitti qabuuf deemtan akka jechuuti. Akka namni hubatuuf kana irra deddeebi'ee na hoffolche. Galma Wiley Hall jedhamu as Yuunivarsiitii Minisootaa hedduu kaluudha jedhanii namni miilaan dhaquu hin danda'a jedhanii yoo aduun xiqqoo kawayyoftu taate Wiley Hall asuma Yuunivarsiitii Minisootaa keessatti ta'a. Wanni adreesii isaa bakka adda addaatti poostarii waan maxxanfamuuf uummanni ni argata. Achi keessatti sa'a lamarraa eegalee qophiin ni godhama. Qophii sanarratti akkuma jeetti keessummoonni keessattuu warri boordii fi gama adda addaatiin filaman akkasumas magaalota irra deemna kana hundatti miidiyaa kana kan deeggaru chaaptara kan jennuun yookaan immoo koree waan kana deeggaru jaarree jirra jechuudha. Bakka bu'oonni koreelee saniitillee asitti dhufanii galaa guduunfanii nu kennan san bakka irraan geenye yeroo itti ilaalanii ganda ofiitillee deebi'anii itti qopheessanii akkasumas magaalaa adda addaatitti uummanni wal ga'ee waan asitti godhamu kana yeroo itti daawwatu ta'a jechuudha. Qophii guddaa seenaa qabeessa ta'a jennee. Ayyeessan achumaan dhiifna gaafa guyyaan ga'ee lafa jala labsitanii dhaadhessitanii uummata dhiyeessanii asirratti waan jabdu takka qaba. Sabaa himni tokko yoo ijaaramu kaayoo bakka akeekkate qaba, bakka galii qaba, bakka itti raaka'ee bakka itti dhaabatu qaba. Kana jechuun ammaan tana Oromoon warra saba mootummaa qabu miti akka jennutti Oromoon gartee abbaa biyyummaadhaa saba falmataa jiru. Amma kaayoon televezyiina yookaan sabaa hima keessan kana eessarraa ka'a maalirratti akeekkate akkaataa kamitti deemamee isin lameen keessaa tokko yookaan abdii. Egaa kaayyoon keenya inni jalqabaa akkuma Jawaar jedhee yeroo baroota darban uummanni Oromoo erga televezyiyoonaan hojii jalqabeetii waggoota 20 reefuudha ammoo kan inni yeroo qilleensa argatu sa'a tokko ture amma ergasii booda Oromiyaa TV'n Adaamaa irratti jalqabeeti jira ammoo mee yoo keessa deebinee miidiyaan kun dhugumaaf dantaa uummata Oromootiif hojjetaa jennee ka ilaallu taate miidiyaan haga ammaatti miidiyaa jabaan dantaa uummata Oromootiif bu'aa buuse tokko miidiyaan jabaan dhugumaan uummata Oromoo anjessu tokko uumamee hin jiru jenneeti amanna. Maaliif jennaan miidiyaan gama sanaatii darbaatti jiru miidiyaa namoonni uummanni Oromoo keessatti of argu osoo hin taane miidiyaa uummanni Oromoo keessatti mootummaa isa hacuucu arguudha. Mootummaatu ittiin olola isaa hojjetaa, mootummaatu ittiin proogiraama isaa qofa dabarfata. Kanaaf uummanni Oromoo achirraatii wanta argaatti qabu tokkoyyuu hin qabu jenneeti aman. Kanaaf jalqabaa kaasnee kan uummanni Oromoo miidiyaa jabaa tokko isa barbaachisa jennee kan aman. Uummanni Oromoo waggoota 130 darbanii erga waanjoo gabrummaa jalatti kufee booda waa hedduu saamame. Afaansaa saamame, aadaasaa saamame, seenaasaa saamame. Har'a waggoota 20 kanatu deebi'aa jira jechuudha. Qubee generation dhalooti qubee kun seenaa guddaadha. Waggoota 130 keessatti waan hin taane seenaa guddaa tokkotu ta'e amma dhaloota qubee kanatu
seenaa isaanii barachaa jiru, aadaa isaanii barachaa jiru, afaan isaanii reef barachaa jiru. Kana haala waal ta'e tokkoon amma yoonaa isaan bira hin ga'in jira. Kanaaf kan miidiyaan nu barbaachisu. Miidiyaan ittiin siyaasa keenya tikfachuuf, miidiyaan ittiin afaan keenya tikfachuuf, miidiyaan ittiin seenaa keenya tikfachuuf, miidiyaan ittiin amantii keenya tikfachuuf, miidiyaan ittiin oromummaa keenya tikfachuuf sababa nu barbaachisuuf miidiyaa Oromoo Miidiyaa Neetwork jennee kan nuti dhaabne kuni kan miidiyaa jabaa Oromoof kana hunda tiksu kan saba ofiitiin dhaabbate saba ofii tajaajilu jechuudha. Kaayyoon miidiyaa kana hunda Oromummaa tiksuudha. Bareeda asirratti kanamarratti hordofee kan gaafii nan qabu Jawar yookaan kanarratti waan dabaltuu yoo jiraatte illee sarumaa wajjin deebiftaa. Amma gaafiin kanarraa ka'e maal si fakkaata sabaabni tokko yookaan dhaabni tokko ka dhaabaa yoo ta'u fakkeenyaaf dhaabni kun ejjennoo isaa qabaa akkaataa itti deemsu qabaa sabni kun ammoo saba cunqurfamaa ta'uu isaa sabni kun saba qabsoorra jiru ta'uu isaa kana hundaayyuu qabatee deemee amma tokko karaa bilisummaa uummata kanatti argamsiisuu irratti deema kun ammoo akkaataa ammootu uummata kana keessatti tokkummaan argamee namuu akkaataa itti deddeemu qaba kanarratti mee isin wanni tokko kalaaf kaayattanii innis abdiinis deebisee jira irra cimaadha wanni mun irra keessa barbaadu akkaataan itti deemuudhaaf deemtan kun bakki irraa kaata theme kufaran jechuun kana gartee dhaadannoon keessan maal ta'a jechuudha gartee asirratti wayita gartee amma namni tokko sloogaanii qaba dhannoo san kaayatee lafa san irratti hojjeta jechuudha kanarratti boordiin kun akka hoogganee deemuun akkam fakkaataa jechuu kiyya yoo ifa ta'u taate gaafiin kun mishiinii gartee akkaataa itti wannaa godhuu barbaadan. Waliigalatti gaa akkuma reefu abdiin jeetti wanni akeen isaa guddaan dhugaa Oromoo baasuudha. Dhugaa Oromoon akka dhugeeffatuu fi alagaanis akka beekuuf firilleen akka beekuuf dubbachuudha. Wanni guddaan handhuurri miidiyaa kanaa dantaa saba Oromoodhaati. Isa public media akkuma miidiyaa biyya kanaa jiran public media akka inni PR'ti public media dha ta'a. Dhimma Oromoo keessatti hanga danda'ametti walabummaa fi eeguudhaanii fi murnoota jiran ilaalchota jiran hunda kabajuudhaan walqixxeessuudhaan deemuu barbaanna. Garuu ejjennoo Oromootirratti haqa Oromootirratti seenaa Oromootirratti shakkii takka malee mamii takka malee kun qabeenya uummata Oromooti. Waan uummanni Oromoo irra keessa jiru waan nama dhoksisuu miti. Kanaaf qabsoo Oromootiif falmaa Oromootiif bakka guddaadha kenna. San bira dabree garuu waanuma siyaasaa qofa yookiin immoo waanuma falmaa qofa osoo hin ta'in Oromoo waggaa jennu siyaasaa qofaa miti. Oromoo waggaa jennu falmaa qofaa miti. Aadaa qaba, seenaa qaba, jiruu jireenya qaba, bultii qaba, ilmaan qaba, xiqqaa qaba, guddaa qaba, dachii qaba. Kana waliigalatti waan Oromoof Oromiyaan qabdu kana uummanni Oromoo akka walirraa dhaga'u akka wal hubatu akkasumas uummanni Oromoo akka uummata kaanitti himatu akkasumas immoo Oromoon waan addunyaan keessa ooltee bultu waan addunyaan fakkaattu akka baratu hiree jira jechuudha. Wanni takka asirratti dabaluu barbaannu Oromiyaa Miidiyaa Neetwork hoggaa jennu koorii ka ofii produce godhu haa jiraatu malee miidiyaalee adda addaa isinis dabalatee ka bakka adda addaa jiraniif airtime akkuma amma dura jennetti amma sa'a 24 satellite kireeffanne sa'a 24 irra rafnu wanni san kireeffachuun barbaachiseef gara fuulduraallee wanni barbaadu infrastructure amma jaaraa jirru kun wanni humni namaa walitti qabaa jirru kun humni teknoolojii walitti qabaa jirru kun miidiyaaleen Oromoo hanga ammaa jiran kun wanni tokko isaan laaffisee leecalloon Oromoon qabdu kun bakka takkatti waan walitti ititiniif amma san waan walitti itichunuuf miidiyaaleen adda addaa bifa interneetiin dabraa jiran humna dhabarraa torbaaniin adda ciccitan kunilleen haala roga qabuun asirratti dabruu danda'an jechuudha. Jarri sun poolisii mataa ofii hordofanii editorial poolisii mataa ofii hordofanii deeman kwaalitii hanga tokko yookiin qulqullinsa hanga eeganitti dantaa Oromoo keessa akka achi hin baanetti waan Oromoo diigutti akka seenanitti jechuudha. Koor miidiyaan asirraa dabru garuu editorial poolisii boordiin baasetu jira haala saniin deema boordiillee boruu iftaan websaayitii irratti akka gartanitti hanga dandeenyetti boordii Oromoof Oromiyaa nama biyya keessa galchuu hin dandeenye dubbii jirturraa nama keenya ka biyya alaa jiru kana ka fakkaatu namoota saba keenya keessatti kabajaaf dhageettii qaban jennu boordii keessa galchinee jirra. Koree hojii raawwachiiftuu keessatti ijoollee ogummaa isiitiin waan kana gaggeessuu ni barbaachifti. Hojii guyyaa guyyaan jaarmeen kun barbaachisu gaggeessuu ni danda'an. Kanas hojiin mirkaneessaniira jennu keenya jirra bifa kanaan gaa dhawaatan hir'inni yoo ka jiraatu taate dongoree yoo jiraatu taatu sirreessaa wal dhagayaa deemna kun wanni nuti goone jaarmee caasaa institution kan miidiyaa Oromoo dabarsuu danda'u tokko lafa keenya. Amma booda kunuunfatee deemuun uummata Oromooti itti fayyadamuun immoo ogeeyyota miidiyaa Oromoodhaati jechuudha.
Amma gaa guyyaanuu dhiyaataa jira akkaataan sabaa himoota naannoo kanatti dabran gartee reediyoo televezyiin Oromoo kan naannoo Kanadaa biyyoota adda addaa jiran kana akkaataa akkamitti walitti qabdanii akkaataa sanatti keessa seensiftanii hirmaachisuu dandeessan akkam yaada akkami? Agartee Caasaa akkamiin jechuu kiyya? agartee hojii hagamma hojjenne keessatti akka koree yerootitti yookiin immoo akka aad hokitti hojjetaa turre. Hojii waliigaltee kontiraataa keessa seenuu hin barbaanne nuti. Boordiin seeraan filame. Hojii raawwachuutu seeraan filame. Editorial boordiin seeraan filame eega taa'ee booda isaan hariiroo heeraaf seera irratti haqa irratti hundaa'e irratti miidiyaalee jiran kanaa wajjin mari'atanii waliigalteedhaan akka itti seenan barbaanne jechuudha. Hoogganaa amma filame kanaa wajjin hoogganni kun akkaataa hariiroo affiliate jennaan warri waan kana wajjin hojjetu hariiroo akkamii goonaa maal goona ka jedhu isaan irratti mari'atanii tarsiimoo fi seera ni baafatanii miidiyaalee jiran kana qunnamuudhaan isaan wajjin marii godhaniin isaantu itti seenaa gaa kana dhawaatan isaantu isin ibsuu ta'a. Ana hoggaan dubbadhu akka nama waan kana adookitti geggeessaa tureettiin dubbadha. Hoggana amma deemaa jiru kana keessallee nama jiru miti akka waan kana asiin hanga geenyetti amma booda waan deemu gaa hogganni isaa torbaannan dhufan kana keessatti isin irratti dhiyaatee ifatti isinitti haasa'uuf ta'a. Bareeda gaa amma gara dhumaa irratti Abdujaliil gaaffii wayii qabdan fakkaata moo gaarii mee gaaffiin kun uummanni Oromoo hawwiin akka eeggatu anis kaasee jira. Mee Abdii wanni ani hin gaafatin ka uummanni akka dhaga'u barbaaddu yoo jiraate mee hireesii kenna. Egaa duraan durseedha sagalee Oromiyaa guddaan isin galateeffadhaa dhimmamtanii sagalee keenya qilleensarra nu oolchuu keessanii fi galata guddaa qabdaniin jedha wantan uummata Oromoo beeksisuu fi dhaammachuu barbaadu inni guddaani miidiyaan kun miidiyaa uummataati uummataan dhaabbatee akkuma Jawaar reefuu jedhe kana Jawaar boordii kana keessayyuu warra amma gadi ba'anii hojjechuuf deeman keessayyuu hin jiru maaliif jennaan fidee bakka kanaan ga'eera yeroo ammaatti boordiin filamee seeraatiin boordii sanatti laatee inni gara isattaanutti darbuudhaaf deemaatti jira boordiitu bulcha kana booda miidiyaan kun uummataaf ijaarame jennee uummataaf dhaabbate erga jenneeti galii addaa tokko hin qabu kan inni abdatee kan inni irratti kaayyeffatee ka'e uummata isaati. Uummata isaatiif sagalee ta'uudhaaf jira. Uummati isaa immoo isa dudduuba ijaajjee miidiyaa kana utubuu, miidiyaa kana ijaaruu jecha tokkotu jira. Yeroo hundumaa Oromoo waa jalqabdi malee waa hin xumurtu wanta jedhamu tokko. Inni sun nurratti akka dhaabbatu barbaanna. Oromoon waa tokko jalqabuu qofaa mini haala bareedaa tokkoon fiixaan baasa isa jedhamutti akka tarkaanfannu barbaanna. Kanaaf miidiyaan kun jalqabeera. Miidiyaan kun akka bareedee itti fufuuf sagantaan isaallee har'arra borborirra iftaanirra itti fufee wayyabaa akka adeemuu fi uummati akka inni dandeettii qabu dandeettii isaa beekumsa isaatiin qabeenya isaatiin nufaana ijaajjee akka miidiyaa kana fiixaan baasuuf akka inni nu gargaaruutiin uummata Oromoo ala sana jiran hundumatti dhaamsa koo dabarfadhaa. Nu wajjin dhaabbadhaa nu gargaara. Miidiyaan kun kan keessanii sagalee dubbachuu qofaaf oduu dubbachuu qofaaf jirramin dhaggeeffachuuf illee jirra. Istuudiyoo keenya kottaa ofiisii keenya kottaa nu wajjin mari'adhaa. Seenaa akkasii dabarfachuu barbaadna jedha. Seenaa keessan xiinxallaa walii wajjin teenye haasofnaa sagalee keessan qilleensarra oolchina isinillee dogoggora keenya nutti himaa nu wajjin ijaajja nu gargaara nu faana ta'aa jenna. Dhugumatti ergaa bareeda Abdii fiixa baafte jedhete abdadhaa. Jawaar sitti deebi'a. Waan tokko gartee maaliif amma ergaan kun gaa Minisootaan illee nu dhaga'a bakka hedduu nu dhaga'aa jiranii Minisootaan maaliif filame akka uummatni nu dhaga'u kun akka qalbii keessa buufatu barbaada maaliif filameetu gaa ammaan tana handhuurtii waan kanaa asi maaliif? Magaalaan handhuurtii Oromiyaadha asi. Oromiyaan amma jirtu sirna cunqursaa jala jirti. Dhugaa yoo ka dubbannu taate bakki Oromoon dhugaan Oromoo dhooftu magaalaan Oromoo dhooftu bakki ati qoma dhayattee ani Oromoo yoo jette namni si wajjin qoma dhayatu guddoon Minisootaadha. Handhuura Oromoot biyya alaatitti handhuura teenya gad dhaabattee jirti jechuudha. Hanga biyya teenyaan gannuun hanga biyya teenya irratti abbaa taanutti biitituun biyya teenya tokko sani. Lammata miidiyaa kanas dhaabuu waggaa dhaabnu waan Oromootu himuu barbaanna. Waan Oromiyaa jirullee ni himna ka ala jirullee ni himna. Oromoon keenya
hedduun as jira wanni Oromoodha hedduun asittaati ta amantiidha ta siyaasaadha ta jiruu jireenyaa ta fuudha heerumaa asittaati jechuudha sababa kanaaf asi godhuun magaaloleen biraa laallee turre magaalaan tanaan dorgomtu hin jirtu san qofaa mi beek hedduun keenya fuudha heerumaa naa taatu gara hedduudhaan asittidha ta'amna jechuudha waan abdii fiixee qaboota lallaa abdillee waa laallatuun naannoo kanatti kanaaf kun hundi ni jira laalu ummanni Minnesota waan kana gaafa dura itti seennu asitti jalqabne gaaf sana kun beeytu fundraising goone garuu waan maallaqaa waliin nu kennan yeroo diinni akka malee ilkaan qaratee narrattis abdirrattis namoota hedduurratti deemaa turetti ummanni Minnesota akka wal nyaata wal maalii godha jaanii namni keenyallee balaaleffatu sun akkasitti tokkummaadhaan bahee as deemuun sun onne hedduu nuu kenne abdii nuu kenne jechuudha yoo waan kana deebifnee ka kenninuuf taane lafa buusee biraa hin dabru jennee waan yaanneef san qofa osoo hin ta'in community jabaa jaarratee isinuu namoonni akka keessanii kun waan jiraniif osoo wanni takkallee kagaltu taate hawaasa waan kana baadhatee deemuu danda'u jira jenneet Minnesotaatti jaarre kana akka waan abdanne tan akka bakkaan gaanan shakkii takkallee hin qabu abditu warra Minnesotaan beene egaa kana qabatamaan akka isa amansiiftan shakkii nus dhugumatti nus abdii guutuu qabna shakkiin takka hin jirtu uummanni Oromoo kaas jiru kun gammachuudhaan isin simata jenneet abdannaa isin dhageeffatu duwwaa osoo hin ta'in akkuma reef jette kana daa'ima isin kennitan kana guddifatee bakkaan gaa jennee abdannaa dhugumatti galatooma hiree gaarii isin hawwana wajjin haga dandeenya nus isa wajjin tattaafannaa galatoomaa isin jechuu barbaada. Sagalee Oromiyaa guddaa galatooma. Sa'iid sii fi Abduu Jaliilis dhugaa yoo dubbanne wanni hedduu onnee nuu kennee waan kana nu galche murannoo isin yeroo dheeraa odoo bajanni tokko hin jiraatin osoo gargaarsa tokko hin jiraatin dalaydantoo asiin nu ga'ee nuufillee inspirationidha gara fuuldurallee hojiin keessan daran guddifnee deemna isinillee wajjin jirra hiriyaarra nu kennitaniif taamma dura nu kennitaniif gara fuulduraa nu kennitaniif dursinee isin galateeffanna. Galatoomaa isinis hiree gaarii isin jenna. mootummaatu ittiin olola isaa hojjetaa mootummaatu ittiin proogiraama isaa qofa dabarfata kanaaf uummanni Oromoo achirraati wanta argaatti qabu tokkoyyuu hin qabu jenneeti aman kanaaf jalqabaa kaasnee kan uummanni Oromoo miidiyaa jabaa tokko isa barbaachisa jennee kan aman uummanni Oromoo waggoota 130 darbanii erga waanjoo gabrummaa jalatti kufee booda waa hedduu saamame afaansaa saamame aadaasaa saamame seenaasaa saamame har'a waggoota 20 kanatu deebi'aa jira jechuudha qubee generation dhalooti qubee kun seenaa guddaadha waggoota 130 keessatti waan hin taane seenaa guddaa tokkotu ta'e amma dhaloota qubee kanatu seenaa isaanii barachaa jiru aadaa isaanii barachaa jiru afaan isaanii reef barachaa jiru kana haala waal ta'e tokkoon amma yoonaa isaan bira hin ga'in jira kanaaf kan miidiyaan nu barbaachisu miidiyaan ittiin siyaasa keenya tikfachuuf miidiyaan ittiin afaan keenya tikfachuuf miidiyaan ittiin seenaa keenya tikfachuuf miidiyaan ittiin amantii keenya tikfachuuf miidiyaan ittiin oromummaa keenya tikfachuuf sababa nu barbaachisuuf miidiyaa Oromoo miidiyaa neetwork jennee kan nuti dhaabne kuni kan miidiyaa jabaa Oromoof kana hunda tiksu kan saba ofiitiin dhaabbate saba ofii tajaajilu jechuudha kaayyoon miidiyaa kana hunda Oromummaa tiksuudha. Bareeda asirratti kanamarratti hordofee kan gaafii nan qabu Jawar yookaan kanarratti waan dabaltu yoo jiraattillee sanumaa wajjin deebiftaa amma gaafiin kanarraa ka'e maal si fakkaata sabaabni tokko yookaan dhaabni tokko kadhaabaa yoo ta'u fakkeenyaaf dhaabni kun ejjennoo isaa qabaa akkaataa itti deemsu qabaa sabni kun ammoo saba cunqurfamaa ta'uu isaa sabni kun saba qabsoorra jiru ta'uu isaa kana hundaayyuu qabatee deemee amma tokko karaa bilisummaa uummata kanatti argamsiisuu irratti deema kun ammoo akkaataa ammootu uummata kana keessatti tokkummaan argamee namuu akkaataa itti deddeemu qaba kanarratti mee isin wanni tokko kalaaf kaayattanii innis abdiinis deebisee jira irra cimaadha wanni mun irra keessa barbaadu akkaataan itti deemuudhaaf deemtan kun bakki irraa kaata theme kufaran jechuun kana gartee dhaadannoon keessan maal ta'a jechuudha garteetiin asirratti wayita gartee amma namni tokko sloogaanii qaba dhannoo san kaayatee lafa san irratti hojjeta jechuudha kanarratti boordiin kun akka hoogganee deemuun akkam fakkaataa jechuu kiyya yoo ifa ta'uu taate gaafiin kun mishiinii gartee akkaataa itti wannaa godhuu barbaadan. Waliigalatti gaa akkuma reefu abdiin jeetti wanni akeen isaa guddaan dhugaa Oromoo baasuudha. Dhugaa Oromoon akka dhugeeffatuuf alagaanis akka beekuuf firilleen akka beekuuf dubbachuudha.
wanni guddaan handhuurri miidiyaa kanaa dantaa saba Oromoodhaati. Isa public media akkuma miidiyaa biyya kanaa jiran public media akka inni PRT public media dha. Dhimma Oromoo keessatti hanga dhaggeeffatoota sagalee Oromiyaadhaa sagantaa itti aanuun gara keessummoota yookaan dargaggoota lama qabadhee dhihaadhee jira. Akkuma kanaan dura quba qabdanitti sochii Oromoo First jedhuun duula guddatu addunyaa kana keessatti gaggeeffamaa ture. Amma duulli sun xumuramee gara hojiitti tarkaanfate ta'uu sabaa himoota adda addaa hawaasatirraa dhagayaa jirra. Kanaafuu akka keessa nu ibsan dargaggeeyyiin lameen asitti argaman Jawar Siraaj Muhammadii fi akkasumas Abdii Fiixeeti. Isin lameenuu baga istiidiyoo kanatti nu argamtanii Abdii Fiixeellee gara Minnesootaa kana baga dhuftee welcome to Minnesota akka faranjiin jettutti. Baga nagaan nu eeddan. Galatoomaa isin lameenuu. Akkuma beekamu amma hawwii guddaadhaan kan namni nu dhageeffatuudhaaf jiraatu kun eeggatu sochiin sun bakka ga'ee ammaan tana ammoo gara hojiitti tarkaanfatuun kun waan guddaa hawwiidhaan eeggamu. Kanaafuu mee dura jalqabbiidhaaf hojiin kun maalirra ga'ee jira maal nu himuuf jiraattan ammamee kanarra ragaa takku suutaan isin gaafadha garuu mee hojii irra geettan irraa nu jalqaba maalirra jirtan? Ulfaadhaa akkuma beektanitti yoggaa yeroo dheeraadhaaf gara baatii jahaaf miidiyaa Oromoo jabaa tokko gama biyyaatti dabru gama saatalaayitiin gama shoortweeviin gama adda addaatiin kan dabruu danda'u ka televiziyonaas reediyoos waan adda addaaf keessaa qabaatu jaaruun barbaachisa jennee uummatatti gadi ba'uun gargaarsa walitti qabaa turre gargaarsa yaadaa maallaqaa bifa adda addaatiin walitti qabaa turre. Hojii san amma gara hojii qabatamaatitti deemaa jirra. Jaarmaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwork jedhamu ijaarame. Jaarmeen sun hoggana isaa barbaachisu board of trustee yookiin immoo boordii waan kan bulchu koree hojii raawwachiiftu akkasumas editorial boordii isaa ijaarratee akka jaarmaatti ijaaramee jira. Akkasumas ofiisa yookiin immoo waajjiraa fi istuudiyoo dalagaan kun irraa dabru as magaalaa Minneapolis keessatti qabatee meeshaalee waan saniif barbaachisan guuttachuutti jira. Wanni kun karraan dabruu deemu karaa lamaanii tokko gama saatalaayitiitiin yoo ta'u garri kun gara weebsaayitiin akkasumas gara shoortweeviitiin kana keessa weebsaayitii fi saatalaayitiin qophaa'ee guyyoota muraasa keessatti weebsaayitiin uummatatti dhiyaata. Saatalaayitiinis akkamtu qophooneen dabarsuudhaaf deemna jechuudha. Akkasumas waan kana gaggeessuudhaaf humni namaa barbaachisu jechuun joornaalistoonni, editoroonni waan kanaaf barbaachisan gara magaalaa kana jiranis gara hojiitti seenanii jiranii warri magaalaa kana alaa dhufuu qabanillee magaalaa kana seenuutti jiranii hojii eegallee jirra. Hojii backlog production jennuun kan waan kana boru irratti dabruu barbaachisu eegallee jirra. Gaafa tokko yookiin immoo bitootessa tokko qophii eebbaa miidiyaa kanaatitu as Minneapolisitti godhama. Gaafa san irraa eegalee sagantaan dhawaataan guddachaa deemu hojii ni eegala. Danda'ametti walabummaa fi eeguudhaanii fi murnoota jiran ilaalchota jiran hunda kabajuudhaan walqixxeessuudhaan deemuu barbaanna. Garuu ejjennoo Oromooti irratti haqa Oromooti irratti seenaa Oromooti irratti shakkii takka malee mamii takka malee kun qabeenya uummata Oromooti. Waan uummanni Oromoo irra keessa jiru waan nama dhoksisuu miti. Kanaaf qabsoo Oromootiif falmaa Oromootiif bakka guddaadha kenna. San bira dabree garuu waanuma siyaasaa qofa yookiin immoo waanuma falmaa qofa osoo hin ta'in Oromoo waggaa jennu siyaasaa qofaa miti. Oromoo waggaa jennu falmaa qofaa miti. Aadaa qaba, seenaa qaba, jiruu jireenya qaba, bultii qaba, ilmaan qaba, xiqqaa qaba, guddaa qaba, dachii qaba. Kana waliigalatti waan Oromoof Oromiyaan qabdu kana uummanni Oromoo akka walirraa dhaga'u akka wal hubatu akkasumas uummanni Oromoo akka uummata kaanitti himatu akkasumas immoo Oromoon waan addunyaan keessa ooltee bultu waan addunyaan fakkaattu akka baratu hiree jira jechuudha. Wanti akka asirratti dabaluu barbaannu Oromiyaa Miidiyaa Neetwork hoggaa jennu koorii ka ofii produce godhu haa jiraatu malee miidiyaalee adda addaa isinis dabalatee ka bakka adda addaa jiraniif airtime akkuma amma dura jennetti amma sa'a 24 satellite kireeffanne sa'a 24 irra rafnu wanni san kireeffachuun barbaachiseef gara fuulduraallee wanni barbaadu infrastructure amma jaaraa jirru kun wanni humni namaa walitti qabaa jirru kun humni teknoolojii walitti qabaa jirru kun miidiyaaleen Oromoo hanga ammaa jiran kun wanni tokko isaan laaffisee leecalloon Oromoon qabdu kun bakka takkatti waan walitti ititiniif amma san waan walitti itichunuuf miidiyaaleen adda addaa bifa interneetiin dabraa jiran humna dhabarraa torbaaniin adda ciccitan kunilleen haala roga qabuun asirratti dabruu danda'an jechuudha. Jarri sun
poolisii mataa ofii hordofanii editorial poolisii mataa ofii hordofanii deeman quality hanga tokko yookiin qulqullinsa hanga eeganitti dantaa Oromoo keessa aga achi hin baanetti waan Oromoo diigutti aga seenanitti jechuudha. Core miidiyaan asirraa dabru garuu editorial poolisii boordiin baasetu jira haala saniin deema boordillee boruu iftaan website irratti akka gartanitti hanga dandeenyetti boordii Oromoof Oromiyaa nama biyya keessa galchuu hin dandeenye dubbii jirturraa nama keenya ka biyya alaa jiru kana ka fakkaatu namoota saba keenya keessatti kabajaaf dhageettii qaban jennu boordii keessa galchinee jirra. Koree hojii raawwachiiftuu keessatti ijoollee ogummaa isiitiin waan kana gaggeessuu ni barbaachifti. Hojii guyyaa guyyaan jaarmeen kun barbaachisu gaggeessuu ni danda'an. Kanas hojiin mirkaneessaniira jennu keenya jirra. Bifa kanaan gaa dhawaatan hir'inni yoo ka jiraatu taate dongorri yoo ka jiraatu taatu sirreessaa wal dhagayaa deemna. Kun wanni nuti goone jaarmee caasaa institution kan miidiyaa Oromoo dabarsuu danda'u tokko lafa keenya. Amma booda kunuunfatee deemuun uummata Oromooti itti fayyadamuun immoo ogeeyyota miidiyaa Oromoodhaati jechuudha. Amma gaa guyyaa nuu dhiyaataa jira akkaataan sabaa himoota naannoo kanatti dabran gartee reediyoo televezyiin Oromoo kan naannoo Kanadaa biyyoota adda addaa jiran kana akkaataa akkamitti walitti qabdanii akkaataa sanatti keessa seensiftanii hirmaachisuu dandeessan akkam yaadanii facaafne jennee amanna. Ilmi tokko dhalateef garuu kunuunsanii guddisuun tolchuun akka uummata kanaati. Gaafsan uummatatti hinnee uummanni Minisootaa akkuma gaafa duras dhufne onnee nutti guutee nu ergetti ammallee hanga tokko keessa nu guutee akka miidiyaa kana jajjabeessuuf gaafa hirpha yookiin gargaarsa itti gaafannu ta'a jechuudha. Waan Leenjisoo Diigaatiin haati Leenjisoo Diigaa jette na yaadachiifte maqaa sanaan dhalee koloo banga'ee maqaa itti baafadhaa jechuu keeti hawaasni haa guddifatu jechuudha. Duuba amma kanarratti dhugumatti amma gara bitootessa tokko kanarratti eebbi istuudiyoo sanatti ta'ee san booda ammoo uummata galmatti walitti qabuuf deemtan akka jechuuti akka namni hubatuuf kana irra deddeebi'ee na hoffolchi. Galma Waayilii Hool jedhamu as Yuunivarsiitii Minisootaa hedduu kaluudha jedhanii namni miilaan dhaquu hin danda'a jedhanii yoo aduun xiqqoo kawayyoftu taate Waayilii Hool asuma Yuunivarsiitii Minisootaa keessatti ta'a. Wanni adreesii isaa bakka adda addaatti poostarii waan maxxanfamuuf uummanni ni argata. Achi keessatti sa'a lamarraa eegalee qophiin ni godhama. Qophii sanarratti akkuma jeetti keessummoonni keessattuu warri boordii fi gama adda addaatiin filaman akkasumas magaalota irra deemna kana hundatti miidiyaa kana kan deeggaru chaaptara kan jennuun yookaan immoo koree waan kana deeggaru jaarree jirra jechuudha. Bakka bu'oonni koreelee saniitillee asitti dhufanii galaa guduunfanii nu kennan san bakka irraan geenye yeroo itti ilaalanii ganda ofiitillee deebi'anii itti qopheessanii akkasumas magaalaa adda addaatitti uummanni wal ga'ee waan asitti godhamu kana yeroo itti daawwatu ta'a jechuudha. Qophii guddaa seenaa qabeessa ta'a jennee. Ayyeessan achumaan dhiifna gaafa guyyaan ga'ee lafa jala labsitanii dhaadhessitanii uummata dhiyeessanii asirratti waan jabdu takka qaba. Sabaa himni tokko yoo ijaaramu kaayoo bakka akeekkate qaba bakka galii qaba bakka itti raaka'ee bakka itti dhaabatu qaba. Kana jechuun ammaan tana Oromoon warra saba mootummaa qabu miti akka jirutti Oromoon gartee abbaa biyyummaadhaa saba falmataa jiru. Amma kaayoon televezyiina yookaan sabaa hima keessan kana eessarraa ka'a maalirratti akeekkate akkaataa kamitti deemamee isin lameen keessaa tokko yookaan abdii. Egaa kaayyoon keenya inni jalqabaa akkuma Jawaar jedhee yeroo baroota darban uummanni Oromoo erga televezyiyoonaan hojii jalqabeetii waggoota 20 reefuudha ammoo kan inni yeroo qilleensaa argatu sa'a tokko ture amma ergasii booda Oromiyaa TV'n Adaamaa irratti jalqabeeti jira ammoo mee yoo keessa deebinee miidiyaan kun dhugumaaf dantaa uummata Oromootiif hojjetaa jennee ka ilaallu taate miidiyaan haga ammaatti miidiyaa jabaan dantaa uummata Oromootiif bu'aa buuse tokko miidiyaan jabaan dhugumaan uummata Oromoo anjessu tokko uumamee hin jiru jenneeti amanna. Maaliif jennaan miidiyaan gama sanaatii darbaatti jiru miidiyaa namoonni uummanni Oromoo keessatti of argu osoo hin taane miidiyaa uummanni Oromoo keessatti mootummaa isa hacuucu arguudha. Kanarratti ammaan tana kan itti yaadaa jirtu reediyoodha moo televezyiina maali? Abdii. Egaa ammaaf kan nuti itti yaadaa jirru osoo hin taane kan nuti xumurannee gama hojiitti ittiin seenuuf eegallee jirru yeroo ammaatti sagantaa TV'ti kallattiin kan biyyatti darbu saatalaayitiidhaan jechuudha. Sana hundumaaf xumurannee amma gara hojiitti bobba'uudhaaf maarchi tokko kaasnee eebba booda sagantaan kun qilleensa irratti ooluu jalqaba jechuudha. Ammaaf televezyiiniidhaan jalqabna booda garuu dhawaatumaan gara reediyootti seenuuf deema.
deema. Torbaanitti guyyaa meeqa sa'a akka meeqa hagam takka? Torban guutuu. Torban guutuu guyyaa torba daqiiqaa meeqaa yookaan sa'a meeqaaf? Ammaaf egaa kan nuti jennee jirru sa'a 2 sa'a 1 sa'a 2 jenneeti jirra. Akkuma humni keenya murteessetti isa sana qilleensarra oolchuuf adeema. Gara Joharitti yoo deebi'e ammaan tana gara humna namaatiin gara qabeenyaatiin yookaan gara meeshaalee kana barbaachisuun qophiin godhamee xumurame jechuudha. Qophiin kana barbaachisu akkuma reefu jeetti hoggansi waan kana barbaachisu guutamee hojiitti seenee jira. Akkasumas joornaalistoonni editoroonni gara waan kanaaf barbaachisan hedduun isaanii argamanii jiranii kaanillee iyyaafannee fidaa jirra. Akkuma beektu televezyiinii gama reediyootii fi gama barruutiin miidiyaan Oromoo hanga tokko jabaadha, muuxannoon ni jira. Gama televezyiinaatiin muuxannoon jiru xiqqaadha. Televezyiina eegalee waggaa 20 sunuu sa'aatii takkitti televezyiinii Itoophiyaa irra kennamaa ture. Sanii as amma televezyiinii Oromiyaa kana ogummaan teknikaa kun xiqqinee ni qaqallata Oromoo jidduutti. Kanaaf ijoollee san baatiriidhaan barbaaduutu barbaachisaa ture. Jara san hanga tokko argine jarri sun amma biyya adda addaa irraa as godaansisuu qabna turre. Egaa sunis guutamaa jira. Gama meeshaalee gama kompiitaraatii fi waan teknikaan barbaachisu hundi guutamee ajajamee irra jireessi galee jira. Hangi hanqatee torbaanan dhufu kana keessa ni gala. Gaafa jenne sanitti wanni nu barbaachisu hundi guutamee operationally seenne jechuudha. Bitootessa tokko kana maaltu ta'uuf jiraata jette? Bitootessa san isintu eebbisaa jechuudha. Waan hangammaa waadaa isinii galle waan walitti qabne maallaqa sanirraa fuune san waan irra keenye yeroo itti uummata itti agarsiifnu kun ganama waajjirri sun ni banama. Waajjira sana eebba manguddootiin uummanni Minisootatii fi bakka adda addaatti irraa dhufu manguddoonni eebbisanii. Waaree booda immoo uummanni Minisootaa akkasumas biyya addunyaa adda addaatirra jiru sagantaalee isaa hooggansa isaa kan addunyaa uummata keenya adda addaarra jiru gama intarneetiitiin gama saatalaayitiitiin akkasumas uummata Minisootaa magaalaa kanatti argamu ka irratti itti achi ba'anuun ta'a. Sanittis dabalatee wanni kun gaa deeggarsaan gamma arganneen as keenye jirra. Kun itti fufuudhaaf ilma dhalchine jenneet amanna Oromoodhaaf amma ilma xiqqaa tokko lafa keenya habaqaalchine jirra.